yoonii fi namni bakkuma kalee jiru arraas jiraat bakka arra jiru yoo boruus jiraat faayidummaan gorsaa ayaata rabbii osoo dhageyuu ka'an lam yasma'ahaa akka naman dhageenye yogguunii fi ta'e hedduu nama naasise yoo nama rifachiisa. Nama hedduu jira summun bukmun umyun fahum laa yarji'uun, nama duuda hagartee gorsa dhageeyu akkan dhageenyee haa ta'u, nama afaaniin haqan dubbanne gurraan haqan dhageenye ijaan haqan agarre, namuma ijaan argu gurraan dhageeyu afaaniin dubbatu kana rabbiin duudaadha, dhagelaadha, ballaadha, afaaniin hin dubbatuu je'ee irraa haasawe. Kanaaf hawaasa keenya wanni waliin dhaamman baatiin baatii ramadaanaati, baatii shayxaanni hidhamee jiru, baatii tana keessa warri bitaachaalleen mana farshoodhaa haariyoomsa, qalamarraa jijjiira, namni nurraa dhugun jiruu je'anii mee ija gaffageenyaatiin waan kana haa laallu. Farshoon dilii gurguddoo nabii rabbi alayhi salaatu wassalaami ijtanibuu as-sab'a al-muubiqaat waa torba tan nama halaaqturraa fagaadhaa hii jedhan. Sanirraa tokko shirkiidha, kaan gartee farshoodha, kaan zinaa dalaguudha, kaan haadha abba jajjabaatuudha. Wannootiin akkanaa hundilii gurguddoo rabbiin irraa haasawee nabii rabbiitiis alayhi salaatu wassalaami irraa haasawee irraa gartee tokko ramadaanni yogguu nurraa ba'u dhiiroo ramadaana kana akkamin lafa keenya akkamin ramadaana amataa ol fuuna dhiirooniin eegaayii ramadaana kanaafi kana jidduu maaliin dalaguu gartee qaba kuni gartee gaafii keenya taha. Guyyaan kurnan kun guyyoota laylatul qadriin keessa jiru, guyyoota itikaafni keessa argamu, guyyaa jabaadha, halkan jaba, guyyaan jaba. Baatiin soomanaa yogguun hifi seente shayxaanni ni hidhama jechuun kun bar gaafii if dandeessee keessa jira. Mee shayxaana sirraa hin hidhe yaa ilma namaa waan si'ee wasu sirraa hin qabe. Mee amma mana hidhaa tokko yoo ulaa banan namni mana hidhaa keessa jiru sanni ta'a, namni nama eeguu yoo rifichi dhabam manaas namarraa banan ka jaartii yaad, ka ilmaan yaad, ka manasaa yaad, kanan qabaatiniyyuu gaduma bihee deemuun kun bar wanni hanga isii ga'u hin jiru. Ni ta'a mana hidhaa san keessa. Shayxaanni duraan akka mana hidhaa keessa si dhorkatu jiru. Gaafa gartee shayxaana kana qabee hidhan rabbi sirraa galchi. Mee eenyuutiitu na dhorkee jetta salaata. Eenyuutiitu gartee imaana dabalachuu na dhorkee jetta. Hanga kana silaa hanganni hidhaa jiru kana booda yogguu dhufu nama rabbashaa, nama wasiwaasaa, dabanii iskoortaa ol kaayyachuudha gartee qaba. Hoggaanii fi inni hidhaa dhaabee aboo akkami nagee afayyaami deemsin beeku. Aboo mee waan jalaa dubbadhu haa hin dubbadhu. Mee waan akkanaa kootu haa ani gorsa dhageetiin jira. Imaanni isaa guutamee eessa shayxaanni isa danda'e. Nuti wanni daawaa soomana kana keessa akkana waywaannuuf akka yogguu shayxaanni gartee achi hidhaa gabbee nu aanaqaa isin hin gooneef. Akka shamarreen teenya shayxaana jalaa didduuf. Dardarri keenya akka shayxaana jalaa diduuf amma mee halkanuma iidaa fudhadhu, halkanuma iidaa soomanaan irra oolleeti galgala kana soomana lafa kaa'u yaan, galgala kana soomana lafa kaa'u yaan. Galgala kana akka inni hiikamu beeki. Baatii ramadaanaa irraa walaba halkan iidaa kuni baatii shawwaali jedhama. Halkanuma edanaa kana namni maziida irraa hafu, ishaa'ii irraa hafee salaata subii irraa illee hafu. Halkanuma edanaa kana waan addaa mee laali baadiyyaa teenyaa fi magaalaa teenya iidee eessa godhan. Kuunoo footoo bakka ittiin itti qaan bakka suuraa fardaa jedhamoo maal kan
والقورتني لو وجتا جرى خاينيتي تو الروية سقاف درتي قاف أمان بين اللي تاني مالي أمه شيكوتين بادية ما بادية تناسوي مقالا مالي في ناسوي أبو آدا أمتا في الرئيسة دلا قورتن دلا فرتن بكنتان هند جل جنيت مفوتو ولينكا لو بيوم إيدا خنا بكتي خنا بياتي آنو ماسيس غرين نما إيدا بدا خنا مبيخو إيدا شوالا جي وان شريعة سنجر بيا سن إيدا جاني إيدا قدا وان شريعة سنجر إيدا شوالا إنجر شريعة إيدا شوالا کرتے جيچو إلمي نتياركا قمنو إيدا سدي توكو بيا جمعتينو إيدا تكا لما ساد إيدا الفطري دا قبويا سومنة أمور لفقين خان إيدا أدها دا إيدا عرفا قرتي خنجر نخان إلمي تقل لنو إنجرو سدين كان ملي بيا نبي ربي عليه الصلاة والسلام إلى لتيو واتكا وني قرتي قد ننجر سومنة بيا إسنين أكبي ينان سومني بيا إسنين دلقال لنول فودمتي أن اللي بيا سنين دلقتي قرآن اللي بيا سنن ربوي أن اللي نبي تو بيا إسنين غيسا جئين aha seda guyya isinina wanni garte nuti somannu erga rabbitis guddisuna chuma keessatti argamti je falla kana namni deemore guyya nabiin dhalate jaaniti mawluda jaani waa goda mawluda jaani dibbe jafaqat harka waliin tuman akka foosha jaani dirqama mallaq olirraa guuran funyo urit yo mallaq mawluda kanu baatte sin awwal jaani humnaan sodaachisanii gariin namaa gartee kanuma silaa aangoo harkaa qabulleen keessa galee kanaafi guyyaan iidaa akkitti nabiin rabbi alayhi salaatu wassalaam kabaje gabbahanii dirree irratti allahu akbar takbiirtaa godhaaha iida dirree irratti gabbahanii salaatu karaan iidaan dhaqanilleen tokko lama adda ta'uu kada kanini fi khagalaniin ajnabiin dhalaa fi dhiirtii waliin makamuu dhabu ni ziyaaruu dhabu daansiidhaan iida godhuu dhabu daansii jaanii baadiyyaa jirtii bee dhiirtiin fi dhalaa waliin dhiichiftu tak waliin dhiichisan tak durattii shaggooyyee jira shaggooyyee irraa daansii dabar daansii irraa hara biroon kunne amma gaabbiinaafaat dabalame malee sanii fi maal jettaniin firendi moo birendi firendiin hin jirtu duratti firendumaami o maal jettanii waan tokko takka firendii raha afaan zamanaawi tun firendiitii yaanarraa qarqaran bayini firendiin hin jiru shari'aa islaamaa keessatti rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dhalaa fuudhaa hiyye laalladhaati dubbisaati atiitun naataate jedhani sammoota warra isaanii dhaqaa hiiji maarii harka qabadha abbaan intalaatiis yogguunii fi namni itti dhufe maarii waan inni qabu bichaa gaafatee intalani haa godhuu hiiji qabeenya hangam qabdaa maal qabdaa isiin naatee jennaan ni haa godhu wanni isa naqu takkallee nu hin jiru shari'aatiitu dhalaa laalladhaa dubbifadhaa jeeni qaaba qabaattee miihooti naataate fuula firraa bani isiin laalladhaa isiinis firraa banuu qabdi bakka isii laallatanitti niqaaba fuulaa firraa banuu qabdi lidaa gartee kanaaf warri iida gabbee waan hin taane godhuu deemu warri shee Mustafaa jaaniiti lakki shee Usmaan jaaniiti karaa gartee gammoojii kana gartee jira masjiidaa gad hin ba'u hinni nama addunyaarraa galee jiru rabbi rahmata haa godhuufi gaafa gartee naannoo san teenyu na dura jechi ja'ame shee Usmaan ja'aniin hanga amata gartee si deebinuu sijaajaa teenya nurraa walin jijjiirin wisaa teenya walin jijjiirin ja'aniiti halkan iidaa sijaajaa isaanii wisaa isaanii bira kaayanii shee Usmaan masjiida itti dhiisanii biraa deeman quba qabaadhu ja'aniini
sheekha tokko shee Mustafaa jaanii jira tokko aboo soomanni shiftaa hunda qabee nuufi deemiti je'eeni bara soo daawa jiru kan akka soomanni yogguunii fi ga'e nama hunda xaaratee dhufaa miire isaatiitu tokko laalaa wallee dubbate ana qofa maal lallaaltaa miyyuu yaaliitiisa ziraa laale haa je'een soomanni ana bicha fidee miti nama meeqa fide kanaafi soomanni kun hoggaabe baadiyyaan teenyaas naggaadeen teenyaas hawwan keenyaa fi shamarran keenyaas dargaggeessi keenyaas salaatul jama'a fi salaata jabaachuu qabu namni baatii tana keessa baatii ramadaanaa tana keessa salaat hoggaa baatiin tun baate salaata lakkise akka waan baatii tana gabbareetii beek rabbi gabbarutti hin jiru jecha kiyya kana hubadha namni baatii tana keessa salaat hoggaa baatiin tun baate dhiise salaata baatii gabbare malee rabbiin gabbar asumaan aadaa godhachuudhaaf hogguma ishaa'ii salaattan afurumaanillee walit dhoytanii yaa akhii habbaa sadii hin qargootanillee galtan bar naman dhibu tabbat yadaa abii laabii watab إذا جاء نصر الله والفتح أرأيت الذي يكذب بالدين ألم تر كيف فعل ربك بيسر إن أنزلناه في ليلة القدر تورجع رجع بيخ أما قل أعوذ رب الفلق قل أعوذ رب الناس ما سديتها سديتو تيمي هايا إن أتيناك الكوثر ولسر إن الإنسان لفي خسر قل هو الله أحد أرجوت الراجلت ما عندنا صلاة ربي سنجا فقرأوا ما تيسر يا ربيني علم الله أن لن توصوه فتاب عليكم فقرأوا ما تيسر صلاة الليل ديسنا هنكم جبابة الليل قلقل مان الليل ولم قد عرفاج صلاة الليل شيكوتي صلاة سين مراز نباسه أبا مراز أسيقا شيكوتي صلاة الليل صلاة درسان صلاة الليل صلاة akkaan jeekana yogguu ishaa'ii salaatte mokkuma sanitti ichi garagali ishaa'ii sunnaa ishaa'ii irra buufadhu Allahu akbar irraa gali salaatul layli geetirra Abii Bakriin gizeetam salaatul layli salaatte yennaan angalgalumaan salaate jeen Abii Bakriin nabiin alayhi salaatu wassalaam ijaabat yaa umaratoo gizeetam salaatte jennaan sa'aa 9 sa'aa 8 boodaan salaate jeen Abii Bakriin nabiin alayhi salaatu wassalaam maal jeen taayitaa tante humna tante waan si harkaan baane qabatte jee umariin maal jee yaa umar jee ati rabbi si haa gargaaru waan jabaa qabatte jee ati immoo rabbi si haa gargaaru waan jabaa qabatte jee namni gariin akka Abii Bakrii ta'ee galgalaan irra buufatee abbaan maamma kiyyaatii fi haati maamma nagayaan humbula isaanii jala seenu subii isaanii tolkaanii salaatu namni hangafii beeku maal jaa على ولين النبوجان أنا الكن كيس سخون دندو والكن كيس سخون دندو يتما رب شم إشائي سلاتي مقدت تجعلي اتقوتي نجيتي كان نمنوتي وني سني قابل جنة أكشي قوتي نرقتو إسني زرقتو قبدا وان نتي دلين إسني زدلقو قبدا دعاء صلاة قبدا صلاة الليل صلاة قبدا صومنا قويا إسنينا صومنا قبدا ويا خميسا صومنو قبدت صدقة قبدت نتي صدقة نوني ونقم نخاي صدقة نتي شيكوتين برني ونقم بري ربي بري وخانا من دان انجو علماء نجمع درساج العفان تعاون زمن خانا قلو من دار قد درسان يا درسا زمناوي ويما قياما كتاتو لالت ولي درسان هندين نمني أمك اللي سرجين baatitti minda fudhati darasaan amma kanneen nuti amata 40 takkaa mindaa waliin arkini mucaan dheengatta qaree ka usuula gartee qaree mindaa fudhachuu jira isini gaba oo darasaaniin sobe darasaaniin kijibe ramadaanaan kijibi akkanaatiitu jira kanaga rabbii isaatiin wal beeka guyyaa qiyaamaa akka gartee jalaa ta'u قرأي سورة من دافر الدوانجو إساتي تغرتي بيقاقا خناف أولين سنينام ولا تكونوا كالتي نقدت غزلها من بعد قوة أنكاسا خرب دين قرآن خيس جيسا ولا تكونوا كالتي انت لا تكاجر أحمد جانيني قوتي
ganama gabbaati jibrii walit dhawaa oolti shammaane warra ansoolaa gartee maal godhu warra ansoolaa dhawu tokko maal jaa shammaanu maami araba keessa intalti takka jirti ta ganama eeguu bariin baree huccuu dhawuu eegaltu galgala eeguu aduun dhiitu addaa diidee galti rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkinuun je yaa hina dhageeyaa jirta abooni dhageeysani rabbiin akkanuun je fakkeenyaaf intala takkaatiitu jira araba keessa ganama gabbaatee huccuu dhoyti galgala diidee galti hey akka intala saniin ta'inaaji akkana jechuun maal nama ramadaana soomalee urree banaa haa ta'u salaatul leylii taajuda salaatee taraawiya salaatee miskiinaafillee sadaqaa kannee quraana qara'aa ba'ee hoggaanii fi iida salaate salaata achi lafa kaayee akka intala sanii diiguun ta'inaaji nama gartee footoodhaan ajnabiyyiidhaan iida geggeessuun ta'inaaji baadiyyaa teenyatti sheekottiin gabdeebitee himuu qabdi magaalaa teenyaas adeemsa jaahiliyyaati kun osoo shari'aan dhagiin hin dhagayin gayyaane dhalaa wajjiin footoo kaane anilleen ka'uu baadhu kanuma ka'eetiitu ani tiyyaan kaan osoo waa'ee dhalaadhaa maalii addaan beekiniin biyyaaf dhabame osoo dhalaan maalii addaan beekiniin dhabamee je waan itti jiran guutuu immoo nan dabartu ani qacarcarii dhufee mancaa fudhatee gaafa gartee safaraan diigamuu jirtu san gaafa safaraan diigamuu jirtu safaraan diigamtee ganda galtu wallaahi mancaa fudhadheetiin bakka ijoolleen daansiin itti taphatu mana citaa keessa xeephii isaanii jalaa fuudhee lambaa isaanii itti gadhiisee jalaa cabsee ganda keenyatti ana kumbolchaa araddaa simirgeer saamte bakka jaam xeephii isaanii fuudhee bira galche abbaan kiyya waan nagamiina ta'e nam tokko qarmaammee kiyyafitti immoo na kadhatanii guyyaa sadii booda xeephii abbaan narraa fuudheef haniin akkana godhu ijoollumaa deera kiyyaa faadhaa bee haniin jalaa fuudhe munkara nabiin harkaan itti deemaa jeejee qabroota biyya teenyaa mancaaniin achirra dhaqee yaase ganda shirkiidha kunii kitaabni akkana hin bu'u jenneeni kanaaf daansii isni beeyna waan isiin taate tamma haaree nu taate immoo durattii dhalaa daansiitti taphataniituma mana galchan qaanimaa ofiitiis amma faallaa taatee zinaadhaan haay taate biiti magaalaanis baadiyyaanis zinaan guutu durattii intala takkaa dubrummaan qabne jechuun warra sanii miishanyii guutu warranfamaa beeka warra sanii miishanyii guutu warranfama qattitaa mana galchaniif qattitaa fuudhanii mana galchaniif intalti teeysan tartiibaan qabdu jedhanii akkana turte oromoon ta'e ta'ammaatun lakkuma qaraatuuni doomu jirti akka akkanan ta'an soomana hanga nuu hafe hoggaa fixandee shabaabni kee waan amma dalagu jirru khayrii dalaguu dhagartee qabna itti yabaatuu dhagartee qabna dhiisuun qabnu miraaza gartee sheekootii habaaftan kan hasalaatul leylii dhiisa namni hundi sagalee tiyya namni dhaga'u jiru laal yaa warra quraanaa jeeban nabiin alayhi salaatu wassalaami fa'ootiru salaata widiriin dhiisinaa je yaa warra quraanaa jechuun kun darasaa jechuudha miti maal jechuun yaa warra quraanaa amantan widiriin dhiisinaa je yaa warra quraanaa amantan widiriin dhiisinaa je salaatul leeyliin dhiisinaa je waajibaan bar abdallah ilma umar manaama tokko arge maal jechuu barbaada fidi gaa du'aa inni itti godhaa maalla abdallah ilma umar manaama tokko argeeti hoggaanii fi manaama nabitti alayhi salaatu wassalaam himu maal jireen wallah obboleettii isaa habsaadhattiin akkanatti ibidda arkeetiin akkanatti afaan isaa akka eelaa shir godhanii gartee jiran achirratti ha ummata garii itti oofan jee yogguu manaama san malaaikaaniin arke anoo gamasanii jennaan atirrifachiifamtu naan jaani jee manaama kana obboleettii isaa hime obboleettiin isaa ergaa rabbi gizee sammanan jiru itti himte sallallahu alaihi wasallam ni'ima aboo waa tollee waa bareedee abdallah
لو كان يصلي من الليل أمورا كني عبد الله المو مرقبو صلاة الليل بكاد بوساتيا أو أصو صلاة الليل مخنا صلاتي أما حديث خنافي هي خما خنوني صلاة الليل في واي إبدا عبد الله المو مرر كمال ولدت في دينان ولي إبدا أكان نما فجيسو صلاة الليل داجان حديث ما يتنفجر أماسيس صلاة الليل آداب الصالحين ناموسا أمة دجاري ورد دبريت جا ناموسا أمة دجاري ورد دبريت بيريسو في جبابسو خدن ديسني خدن ديني بيريس خاني جباب خان الكن كيسا خان ربي عليه الصلاة والسلام قد أوتر كل الليل هل كم بوتو وتري صلاته هل كم بوتو يكون كنا ديزني كم جنات وانتهى وترو إلى السار هل كم بك سديب دافله ساعة أفوري جديدتي خرا ساعة تكاتي صلاة الليل صلاة تاكا لا براجع قصا ساعة أفوري راهنجا ساعة سديتي صلاة ميك لمخا ساعة سديتي راهنجا جرتي فجر الصادق تكايرا بات صلاة ميك وانتهى وتو إلى السار قافا الدنيا راجل وديم قافا دو وديمو يرون إني صلاة الليل صلاة جيرو إسا ساعة سديتي راهنجا هرابات إسا صلاة جيرو الدنيا راجل ليجي خناف وننين نام ستبرفت barnootatti hawaasni keenya jabaatu yogguu ramadaanni be warri magaalaatii fi warri baadiyyaatiis maadda haraashii ta abbaan keenya muftiin keenya sheeyni keenya kan jaalannu rabbi rahmata haa godhuu fi sheeyni keenya shee Adam Tuulaa unkursan kana itti jabaachuu qabna barnootatti akka walitti dhiyaannuun shabaabni keenya farshoorraa walittisuu qabna shiishaarraa walittisuu qabna sijaararraa walittisuu qabna waan amantaan faallaarraa walittisuu dhagartee qabna aruusni keenya kan galu shamarreen teenyaas shabaabni keenyaas aruuza akka shari'aa galfachuudha qaban akka shari'aatti aruuza galfachuu qaban huccuu gartee veeloodhaan galfachuun sirriin yoo qilleensarra nama sheekaa jalla veelo shari'aati jee gabbee waa godhatees feesbuuk irra iyyuu harkaniis akkasii ilaaluun qabnu nuti akkasii ilaaluun qabnu sheekaatiitu khabiiraatiitu farshoo naraamii je gaafa kaan farshoo isumaa dhugumaan harkin gandi yaa sheeka farshoo naraami nuun hin jenne jennaan farshoo naraamiin jeekaa je'een duwwamaa dhuyde jennaan haraami jechuun hime malee amala khiyyaani meehii je ijaan haraami jechuun hime malee waaniin itti jiruun isinii himeemi tanumaan hime san qabadhaa usaa deemaayii je'een sheeka garii jira hagandaa wajjiin taa'ee sijaaraa dhufu sijaaraa wajjiin afarsu mee kana akkam jee gandatti hima jette meeku akkam jee gandatti haa himumaa hin dandayu ha ifiif itti jira يا أيها الذين آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون يول كيتي ودبتجي مزيني قوتون أتوت تجرتاؤس وما جانين نسب مؤكد أتوت تجرتاؤس وما جانين خناف واسكينيا رمضان ليلة القدر ينجح فيس هل كان اتئان قندي الدمي أفر هم مراسا نوفي قيانا هني صلاة برا أصويانت خال كان الرئيس أصو نفنت قرآن أزغرتي قراءة جبايشا رمضان يقو ختمني أكبك منكراتا بكوان شريعان فالارا أكنر جمين نام سغرتي هي غرتيتا